booddee jarri Harargee mirqaanaa qabu mucaa keenya reefu walitti dhufa beeki bahaa fi dhiiti reefu walitti dhufa bahaa fi dhiyaa kanatu reefu wal simataa jira kana gaa aboo hottaa aboo gurbaa keenya kana affeerrannaa jedhanii fudhatanii wanta dhaqanii asaboo hoteelii gararree hoteelii Harar hoteelii jedhamu tokko jira. Affeeruufi fudhatanii dhaqanii nyaata ajajaniiti boo Harargeetti xuuxoo jechuun loomiidha. Faaffaa jechuun maraqiidha. Tottobaa biratti immoo xuuxoo jechuun loomii xuuxoo jechuun kan mucaati. Kan mucaan xuuxoo. Faaffaa jechuunis kan mucaati. Akkanuma kanaan. Akkasi. Hoteela keetti ol galanii jirri. Aboo tottobaan hin ta'a beeka. Reef dhiyaa dhufaa beekadha. Aboo faaffaa nuuf hidhennaan tottobaan. Faaffaa oyyoo haadha ko. Faaffaa dhugdii jirri. Harargeef Wallagga walitti. Harargeef Wallagga walitti dhufee jarri Harargee jarri affeeranii Harargee. Tottobaan immoo kan baandii keenya bara. Faaffaa dhugdii wayyoo haadha ko jedhee taa'ee waan afaan Finfinnee keessatti simannaa isin nuu goote. Simannaa isin nuu goote sitti maal simannaan isin nuu goote gara tokkoonis nuuf gooteeti gara tokkoonis immoo waan isin nuu goote gara kanaan immoo nuuf goote. Keessatti walitti dhufe kaa. Saltariidha waan ta'eef wiirtuudha wiirtuu kana keessatti namni walitti dhufa. Innaan tottobaan waa'ee afaanii fi FIDtiif na haasa'e kan qabadhu kan. Afaanii fi afaan kun eessa ture pronunciationiin jechi sagaleen dubbiin akkaataan aadaan haalli duudhaan walirraa godaanee ture. Dirqamatti funyoon 83 dhufe akka lakkoofsa biyya kanaatti walitti hodhee. Oromoo walitti. Walitti. Kun qofti anaaf waan haasa'amee dhumu miti. Bakka kanatti tottobaan kan hin taa'ee nyaanni utuu hin dhufini xuuxoo jedhanii kaanitti faaffaa jedhanii kaanitti xuuxoo wajjin nuuf fidi boo jedhanii jennan afaaniin hin dhugaan kan koo afaaniin hin dhugaa inni xuuxoo kan mucaatti beeka inni kun faaffaa inni kun xuuxoo kan mucaatti beeka. Lamaanuu kan mucaa ta'e. Lamaanuu kan mucaa ta'e tottobaan an afaaniin hin dhugaa eega faaffaa ta'e afaan kan koo afaanumatti naaf ija afaaniin hin dhugaa jedheenan maaliin nu ija silaa haayi Harargee beekta miti gaa. Hai, afaan nu jauh kak. Antu tuan berbadu na, atu tu ni sih kak. Inna lupu, maraki dah belum. Dafeti itu afaan nu fin, maraki dah belum.